Duniyaan faraqaan. Cilfuma ati namaa qicceen sii qican. Siitu laallata waan namaa qiccuun. Masii galee woma ati namaa saffarteeni sii saffarama. Duniyattis akhirattis kamaa tudiinu tudaan. Ijoollee mana keessan hojjattu irra hin deebi'an mallee guyyuu dubbachaa oola. Hojjattoota mana isin bira hojjattu ilaalchan bareenne yoo laaltan an keessa hin jiru beeku. An keessa hin jiru. Guyyaa boru ati waan kanarraa gaafatu ammas wanni kun ilmoo teetirraa kafalamtu an keessa hin jiru beeku. Ilmoo teetirra dogoggoran dalagin. Yoo haqa dalaguu hin dandeenye nama mana nama hojjatu mana kee hin fidin. Yoo amala kee ati badaa ta'uuf beektu dhiisi. Dhiibbadhu jiruuti akka feetutti. Cubbuun dalagiin nama mana kee dalagu irratti. Ijoollee dubraa ta mana keessan dalaydu san irratti namni cubbuu dalage nama intala ofirra dalage beeka. Akkasin beekta.